Anamma abbaa fedhe jaalala kiyyaani inshallah qarshii 10,000, 20,000, 30,000 waa itti bita birri biyya keennaa jechuudha. Garuu hoo nama tokko ni laalta, ni madaalta. Inni kun nama akkami? Kanadha birrii qabdaaf si dhiyaate. Dhiirri tun laalaa ilaka obboleessa kiyya yoo ta'e, dhugaa rabbii isiniif himaa miti. Gaafa waa sababattee si dhiyaatte, gaafa waan sanatti fixatte simarraa siqa. Daa'imuma ati harma afaan keettee jedhama, daa'imni yeroo boo'ee haati harma afaan keettee harma sallum hodhee geeffatee jedhe, booda maal godha? Quufe taanaan itti dhiisee taphata deemee waan haadhatti hajamurraa geeffatee jechuudha. Dhiirri sunillee akkasuma. Ati dhiira qarshii hin bitu irra bareedaa Manaaliizaa kan Burji Kaliifaa fakkaatu, kan gaara Kiilimanjaaroo fakkaatu qarshii hin bitu irra, habiibtii tiyya, hiyyeessa fokkataa argitee, hiyyeessa fokkataa kan hin jiraa miti, qarshii hin qabne, kan surree ofii waan jijjiiratuun hin qabne, isa san yoo dinnichaa facaafattee jette, waan lafa hagattii sanaa qabaate, lafa hagattii sanii irratti ruubii dinnichaa, ruubii garbuu, ruubii boqqolloo, ruubii qamadii facaafattee hojii jiraachuu turre bareeda, akka kiyyatti, akka wallaalummaa kan kootiitti jechuudha. Akka wallaalummaa, akka nafxanyaan diina Oromooti kaleessa sadhas, akka wallaalummaa yaada Haacaaluu Hundeessaati jedhe goonni kenna. Argitanii? Kanaaf akka wallaalummaa kiyyaatti, wallaahi akka wallaalummaa kiyyaatti, dhiira qarshiidhaaf, dhiira physical keetiif, dhiira amma waan takka saabate, gariin faatii kama jaalala sirraa hin qabne qabeenya abbaa keetii ilaalee si fuudha. Inshaalla qabeenyi abbaa eenyuun horatee jira. Anama Hamzaa Haajii as jala jira. Soddaa maqaa dhoofte naan hin jedhina, dhiifama. Osoo abbaan Hamzaa qabeenyi isaa kan akkanatti tuulamee magaazeena kan namni birootti galee nyaatu ta'e, Hamzaa yoo jaalala isaa hin qabaanne, qabeenyi abbaa saniif jecha wallaahi yoo kan itti heerumu ta'e, rabbiin riskii tiyyaaf ta'e isaa walitti nan dabale. Rabbiin riskii tiyyaaf ta'e isaa doddaaf balaanaaf qabeenyaaf jecha jechuudha. Maaliif? Qabeenyi abbaa yoomiyyuu, qabeenyi abbaa ilmaaf homaan fayyadu, ka tole malee jechuudha. Wallah kan tole malee, kan rabbiin laaffiseef malee. Meeqa kamtu osoo abbaan dureessaa aanan dhugaa deemu, ilmi ammoo barandaatti tirii dhiqee shaayii malakkaa takka namni buusaa. Hin jiru. Mena himi, hin jiru, hin jiru. Malaa dhugama bar. Dhugama, wallahi dhugama, kan dhugama dubbataa jira. Inni hin jiran ka beekan, hin beekaniif osoo hin ta'in. Ati ammoo qixaatii hadha dheessitee baate kana, Hamzaa, rabbiin sirraa kan fala. Ol kaayi garuu seef godhi. Qixaatii tamma dheessitee baatee as jala teettu tan. Kanaafuyyuu shamarran teenna, dhiira isin jaalatu yoo argitan, wallaahi yaa aayyootiyyaan mari'adhaa, yaa abbootiyyaan mari'adhaa, yaa geeleetiyyaan mari'adhaa, yaa maalii ta'a, yaa akkas ta'an jedhini, dhiira si jaalatu argate jechuun ati abaaboodha, ni kunuunfamta. Argitee? Ati abaaboodha, ni kunuunfamta. Ati qarshiidha, ni kaayamta seeraan. Ati uf argaadha, isa keessatti uf laalta. Dhiira si jaalatu argatte taanaan, wallaahi billaahi aarsaa si barbaachisu kan faliifi jiraadha. An dhiira na jaalatu argannaa ammoo manni isaa fooqi isan gubbaa karaa saniin dhoqqee keessa deemanii dhaqan, mana isaa dhoqqee keessa deemee mana isaa san dhaqa. Jilbaan itti taree dhoqqee san, na jaalata waan ta'eef. Argitanii? Jaalalli dhugaa hin argamu, argamu ammoo ilaama qarbiititti hin dhaabatu. Gogaa kas hin jaalanne, kan haadha kee kabajjaa hin qabne, kan abbaa kee kabajjaa hin qabne, haafayaa kan sanuu fidee dhaltuu biraafaa fidee sirratti faarsu. Ani maal jibba'uu jettan? Dhiiruma tokko tokkotu jira miti. Yoo mana namaati hadha shaayii qurunfudiidhaan dhaabanii fi achii waa shaayii dhugee galee, shaayii akka mana ebeluu san dhaabdeen beektuu ati. Inshaallah achitti hin galuu. Eega shaayiin achitti tolte maal godhuu galee, wallahi. Shaayii akka ofii bar manatti miti, shaayii bitee hin galu bar, manatti harkuma duwwaa kana galee, shaayii akka ebeluu san waa dhaabdee beektaa ati. Deemi ammallee mana wayiitti buddeena woxii wayii, dooroo woxii wayii waa nyaatee gala. Taayibeluu takka rabbiin harkaa fayyaa isii haa kennu, akkas gootee maaliyyoo taate. Ofii mana keessa shunkurtii bitee hojjete torbee tokko jala kadhatte. Yaa rabbii kiyyaati. Bara aniintu waan ayyaadeetiin heeruma kana dhiisee akkanatti taa'u hin beektanii bara. Waan an laalu hin beektani. Wallaahi waan. Wallaahi waan amteessa waan allaalu hin beektan rabbi kakadhe. Wallaahi. Bar dhiira gizee bar kushiinaa seenteetiin jette kushiinaa biyya keennaatii miti. Ka biyya keennaa irraayyuu hin beektu dhiirti teenna jechuudha. Anuu akkuma keetii. Wallaahi dhugamaa bar. Amma kushiinaa seentee jette kushiinaa amma mee nama dhiba fakkeenyaaf kushiinaan gannoo kun jechuudha biyya alaa Awurooppaa ta'ee Ameerikaa ta'ee biyya Eeshiyaa kana ta'e nama dhibu ola seentee jennaan homa tokko qabsiiftee achirraa hojjette. Isuma kana yoo seene akka waan gaalli kun kushiinaa seenee kanatti yookaan ammoo akka waan sangaa wayii kushiinaa seenee kanatti dhaadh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 a shaayii kana yookaan sukkaaratti baay'isaa yookaan immoo shaayii kana fiti. Ka'ii akka haadaatitti hojiin isaa dheeratu. Ofii yoo achi dhufeetiin jedhe An amma akka kan kootiititti dubartii irraa wanni an jibbu dubartii dhiira tokko dhiira tokko irra faarsitu. Wanni badaan akkasii hin jiru. Shamarran illee dhageeffadha. Abbaa manaa kan kee badaa ta'a, mishaa ta'a, kaayyoo karoora yoo qabaate, akkaataa itti bulan yoo qabaate, kabajjaa yoo sii qabaate, bas. Mishaan mana haadha shuqee yookaan ammoo mishaan mana haadha maaliyyoo homa takka sin fayyadu. Fokkataa kan kee kan ati mana keessa wajjin jirtu kana isa san sii wayya. Abbaa manaa kan kee irra teette TV biteefii miti warra ebe haadha ebelu TV biteefii miti. Akkas godhee miti dheengadda bakka akkasiitiin oolee miti dheengadda maaliyyoo akkasii godheefii miti maali akkas ta'eef miti. Yoo ka seenuu koo galatoomi qaalitii. Yoo jechuudha. Yoo homa fedhe ta'e abbaa manaa kan kee dhiira biroo irratti hin faarsin. Homa fedhe yoo ta'e dabalaa ba'i mana kiyyaa. Ba'i mana kiyyaa dabbaal. Ba'i mana kiyyaa dabbaal ati diina kiyya gurraacha ba'i mana kiyyaa. Diinonni tiyya mana kan koo dhuftanii salaam aleekum walaa kanaan jedhe salaamni ka rabbiiti garuu waalekum assalaam. Ati garuu diina kiyya gurraacha ba'i mana kiyyaa. Ba'i. Ba'i mana kiyyaa. Mana kiyyaa ba'i. Kanaafi hin jiraa miti. Ispeektii walii. Ani mootii tanteetii miti diina ati diina kiyya gurraacha diina kiyya gurraacha tiktokii kana keessa. Bahi mana kiyyaa bahi. I respect you, you respect me. Don't come my house. That's it. Don't come my house. Me not come your house, you not come my house. Diina kiyya, diina kiyya, diina kiyya gurraacha bakka argetti rasaasaan mataa na dha'u hin dhufin mana kiyya.